Asyik marga phone kamjur tu kabajam tu turut tu tak kenyak kun media ke sewal mumani. Turkida ala yero ilal cise ipsa aja ja olana abau waboh rakin nama kaban nesini dia ane tu jera agar umatin walin turaja nam. Oromon je cafi gocha gantotan afan fajau inkabu ipsa aja ja olana abau waboh rakin nama. Lola pipin umat oromo fi waboh irati ke gesa jertun kasara gudda ke segalun. Ifa galada injifanno wabon badiyale romia dunfa chufi magalo takabachun moradina rasajram ala kanan dinni kasara isa kana ololan aguguf afan gantota dubbatajru oromono so hinaram fanne akkalikimsine ubachisna pibin jarmi afar demokrasi kane nyumman aftanyumman gute metau mutannon ganna sadan darban kesetti qajelotti wa mulade ejruf yero amma duga kana namni nubanne yojirate fayya inkabujachun dandaama gantonni pibin umaman farra demokrasi ta'u osuma bekani abdiin gutamnen ofsobani rakkina siyasa naanno kana furuf yalan ummata kenya waregama ulfata fi saatile gantota tammo waro salbina ittufise male bu'an irra argame tokkolle injirum Adde bilisumma oromo maalumma pipi hojjada lafarratti waan beekuuf oso pipiin guututti hin diigamin nagaadhaan waliin hojjetanii rakkoo siyaasaa naannichaaf furmaata waaraa fidu akka hin danda'amne ibsaa ture. Abaa'oo wabon dhugaa kana tolchee hubachuudhaan uummata barsiisee ijaaruu fi hidhachiisuudhaan uummanni akka mirga isaa qabsoodhaan kabachiifatu taasisuu irratti hojjetaa jira. Galata adda bilisummaa oromoo fi uummata oromoo kan mirga ofii kabachiisuuf gootummaa fi cichoominaan qabsaa'ee har'a tana. Pipin enyumman isa kan farra ummata demokrasi farra bilisummaa fi nageenyaa ta'e hunda biratti saaxilamee ummatoota hundaan jibbamee tufamuu bira ture qabsoo ummatoonni mirga ofii kabachiifachuuf gaggeessaniin akka hin damdamannetti aleelamee afaan boollaa irra ga'ee jira. Pipin sadarkaa marra ga'ee kana kufaatii isaa kan inoolle ta'uu hubachuunii fi of dandamachiisuuf diraamaa shiraa hojjechuuf yaaloo irraa haga du'ee awwaalamuutti hin dhaabbatu. Diraamaa kanas ergamtoota isaa kanneen ta'an miseensota dhaabota kaayyoo isaa ittiin galmaangaachuuf bifa ofiisaatiin bixxilee fi gantoota sabaa kan garaa isaaniif bulanitti dhimma ba'uudhaan seenessuuf tattaafataa jira. Gantoonni kan mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jiran fakkaatanii ganna 20 dabran keessatti mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo marsaa sadiif adda qooduun wal waraansisuun seenaa fokkotaa hojjetan har'as marsaa arfaffaaf waraana bilisummaa Oromoo maqaa gosaan wal waraansisuun yakka raawwachuuf karoorfatan jabina cichoominaa fi tokkummaa waboon dura dhaabbateef fashalee jira. Bobbaan gantootaa waboo karaa nagaa galchina jedhanii diinaaf waadaa galan waggaa sadan darbaniif mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo deeguuf dhama'an ammas rakkoo fayyaa jaalgoollicha dheengee mudatetti dhimma ba'uun miidiyaa irratti ololuuf qophii kan xumuran ta'uu hubatamee jira. Jaalgoollichi dheengee qabsaa'aa gaafa gantooti dirree irraa qawwee Oromoo fudhatanii galan didee fi dirree hidhannoo keessatti hafee ture boodarra sababa dhukkubaaf kan hojii irra hin turre ta'uu fi dhiyoo kanas shira gantootaan dogoggorfamee miidiyaa irratti ba'ee akka waboon miidhaa irraan ga'e dubbachuun isaa ni yaadatama. Dhibee fayyaa jaalgoollicha mudatetti dhimma bahanii mooraa impaayira Itoophiyaa gammachiisuuf seenaa isaa immoo gurraachessuun cubbuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo fi jaalgoollicha irratti raawwataa turan hedduudha. Rakkoo gantooti kun uuman obsaan furuuf tattaafannus itti milkaa'uun hanqachuun nama gaddisiisa. Kanaafis tattaafii jaarsolii biyyaa qondaaltota waboo qaamota itti dhiyeenyaan hordoftanii dhugaa jiru hubattanii fi qaamaan dirree keessatti argamuun furmaata itti tolchuuf ifa ajjitan marti galata guddaa qabdu jenna. Gidduu kana ammoo pipiin namoota waboo diiguuf dirqama fudhatan kanneen akka Abbabaa Garasuu, Ayiluu Gonfaa fi Bilisummaa Biraanuu gara Keeniyaatti erguun waraana bilisummaa Oromoo fi Abaa'oo waliin araarsina jedhanii olola oofaa jiru. Murni kun gantoota kana duras dirqama diinaa fudhatanii waraana bilisummaa Oromoo diiguuf dhama'aa turan ammas rakkoo jaalgoollichi qabu itti dhimma bahanii gara Itoophiyaatti galchuun sanarraa olola tolfachuuf deeman Oromoon akka dammeqinaan fashalsu dhaammanna. Namoota akka Abduubaa Waariyoo kan bara jijjiiramaa waraana bilisummaa Oromoo diiguun Itoophiyaatti harka kennachiisee fi galgaloo dirrii bara jijjiiramaa jedhamuun galee jaarsoo aannaa godina Booranaa keessatti qondaala piipii ta'uun uummata biratti seenaa badaa qabu kan dargaggoota Oromoo hiddii fi mooyyaaleetti fixaa ture dabbasoo quuxuu kan ganna 20 oliif imbaasii Itoophiyaa waliin wal ta'uun qabsaa'ota Oromoo diinatti gurguruun seenaa fokkataa qabaachaa turee fi haajii godaanaa kuuluu Jaatii Taadhii, Abbaa Gadaa Duraanii, Guyyoo Gobbaa fi kan kana fakkaatan dabalatanii torban darbe keessa gara Naayiroobiitti bobba'uun jaalgoollicha dheengeef
kan quuqaman fakkaachuun maqaa gosaatiin moora gantootaatti dabaluuf yaalaa turaniiru. Akeekni isaanii akkuma kana duraa yaalaa turan waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n cabee jira. Jaalgoollichi waraana fudhatee karaa nagaa qabsaa'uuf gale jedhanii olola gaggeessuun kasaaraa waraanaa fi siyaasaa isaan mudate ofuma sobanii of jajjabeessuuf ta'uu hubatamuu qaba. Gama biraan ABO WBO'n of danda'ee hooggansa dirree irraa kennuu eegaluun akka heerri cabetti hooggantoota ABO dirree jiran irratti ololuun miseensota ABO biyya ambaa keessa jiranii fi waraana bilisummaa Oromoo gargar fageessuuf olola rakashaa oofaa jiran qaama shira goollicha irratti dalagamaa jiru kan gaggeessan waliin hidhata qaban waan ta'eef miseensonni adda bilisummaa Oromoo biyya ambaa keessa jirtan akka irraa of eegdanii fi olola hooggantootaa ofiin jedhan afarsan akka hin dogoggorre dhaammanna. Hoogganni ABO'n hoogganuu barbaadu qabsoo Oromoon dachee Oromiyaa irratti gaggeessu keessatti argamuun hooggana kennuun danda'ama. Qabsoo bilisummaa Oromoo jabeessuuf Oromiyaa keessatti argamuun qooda olaanaa waan qabuuf namni ABO hoogganuuf fedha qabu akka gara dirree qabsootti bobba'ee hoogganus waamicha ni dhiyeessina. Dabalataan mootummaa faashistii Abiyyiitti harka kennachuuf WBO irratti ololuun ulaagaa kamiinuu kan fudhatama hin qabne ta'uu jaalattooti qabsoo bilisummaa Oromoo maraaf ifa goona. Qabsoon bilisummaa Oromoo kufaatii fi bu'aa bahii hedduu keessa darbitee as geesse namoota hedduu of keessaa harcaasaa aramaa jirti. ABO WBO'n akka qabsoon bilisummaa Oromoo hin diigamneef yeroo hoogganni bara 2017 keessa filame biyyatti galee kaan hidhamee fi kaan faca'ee biyya alaatti baqatee jiru keessatti qabsoo kaayyoo ABO qabachuun hooggana kennuuf seenaa qabsootu nu dirqa. Jaallan dirree irraa gootummaan qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganii sadarkaa kanaan ga'uun kan qabsaa'ota dirree keessaa sosso'an kan galateeffachiisu malee kan irratti olola bansiisu hin turre. Rakkoo dhuunfaa jaalgoollichi qabu dhimma ba'uun qabsoo sabaa gufachiisuuf dhimma ba'uun kan naamusa namummaa hin hordofnedha. Namooti yagoon hooggantoota ABO WBO'n irratti olola oofaa jiranii fi kan akka badhaasaatti PP irraa aangoo kajeelaa jiran ofii isaaniitiin of saaxilaa jiran kan of duraa ibsinu ta'a. Haala kanaan waggaa sadan darban gantooti waraana bilisummaa Oromootti bobbaafamuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo diiguuf dhama'aa turan irra aanuun dammaqiinsaa fi qaroomina ajajoota ABO WBO'n fashalee jira. Kunis koraa guddaa ABO WBO'n irratti hooggana waltaa filachuun mirkanaa'e. Hoogganni haarawaan filames labsii duula gootota Oromoon moggaafame Agayya 8/2021 labsameen milkii fi injifannoo jajjaboo galmeessuun mooraa diinaa fi farreen yeroo yaaddessu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo immoo onnachiisee fi dambobsee jira. Nuti WBO'n dhaloota har'aa seenaa fi rakkoo waldhataa ABO'n keessa dabarse irraa barannee jabina abbootii keenyaa qabsaa'ota haqaa maxxanfannee laafina isaanii irratti barachuun jabinatti jijjiiruun jabina isaanii irraa dhaallee tokkummaa keenya cimsannee akeekaa fi kaayyoo adda bilisummaa Oromoo saganamaa galmaan ga'uuf murannoo fi kutannoon hojjechaa jiraachuun keenya akka uummanni keenya miseensonnii fi jaalattoonni qabsoo bilisummaa Oromoo nuuf hubatan barbaanna. Akkasumas akeekaa fi kaayyoo qulqulluu jala hiriiruun qooda nurraa eegamu baachuu qabna malee ajandaa diinnii fi ergamtoonni diinaa uummata keenyaaf kennan akka hin keessummeessine dhaammanna. Dhumarratti miidiyaaleen PP olola shiraan guutame WBO irratti lallabuu jalqabe. Kanaaf osoo gurra hin kenniin qabsoo ABO WBO'n itti jiru jajjabeessitanii ilmaan Oromoo maraaf waamicha goona. PP waliin rakkoo siyaasaa Oromoo furuu yookaan akka jaarmiyaa bilisa ta'anii sosso'uun hin danda'amne Oromoon marti hubachuu qaba. Kanaaf uummanni keenya galii qabsoo isaa kan ta'e mirga hiree murteeffannaa isaa harkatti galfachuuf ciminaa fi tokkummaadhaan akka socho'u gadi jabeessinee dhaammanna. Uummanni keenya ololaa fi afaan faajjii gantooti qabsoo bilisummaa Oromoo qawwee waraana bilisummaa Oromoo hatanii diinatti galanii fi maqaa qabsoo karaa nagaa qabsoofna jedhanii uummata keenya dogoggorsuu bira darbanii WBO irratti ololan cinaatti dhiisee galii qabsoo isaa kan ta'e mirga abbaa biyyummaa isaa harkatti galfachuuf duula ABO'n maqaa gootota Oromoo moggaasee cinaa dhaabbachuun Oromiyaa dhuunfatanii bulchiinsa uummataa diriirfamaa jiru bakkaan ga'uuf qooda keessan ciminaa fi tokkummaadhaan bahattan ajajaan olaanaa ABO WBO gadi jabeessee dhaama. Injifannoon uummata Oromootiif. Ajajaa olaanaa ABO WBO Fulbaana 20/2021. Ijgaan kabajamtoota hordoftoota keenya haala yeroo ilaalchisee ibsi ajajaa olaanaan ABO WBO kennanii isa kana fakkaata. Qophii walabummaa newsnetwork afi waliin turtii gaarii jenna. Oh, yeah, I'm a man of the world.
Bilisum mam la maracha wa nana garacha